Seenaa jaalalaa dhagaa waan biraan dhagahu. Jaalalli tun nama miitimoo nama fayyaddire? Jaalalli kun halluu daawwee maal jettee sirba tokko keessatti dandamtu jaalalti mi'a hadda qabdii qajeeltu qabbana jallattu si guddii. Akkas jetteen jaalalli kun summiis deemaas dawaa jennee ilaaluu dandeenya. Waan jaalattu sayyorkatti isin dawaadha. Bitaan qabu wanti jaalalli akkuma adama aruun jaalalti mootii mataa ifiitu heeraafi seeraa namaattiin bultu naarikaa baatee dhoyfachuun taatu siis qabuun ooltu waa'ee jaalalaa beekullee baattu waa arguun dhabdu isii nama boochiftu abaluu jeenaa jabaan sodaattu. Akkas jeen siis qabuun ooltu jee jaalalli akkas jaalalli ulfina jabeenya qabdiis. Kan jaalatee arkate milkaawee kan jaalatee dhabe hoo miira akkamiitu nama dhagahama yoo jaalatanii dhabe? Ulfaatina ammoo kan jaalatee waan jaalatee san dhabe dhibama dhukkubsatee yaalaan arkatiin ta'uu ni danda'ama namni jaalatee dhabe. Dafaanis immoo waan jaalate san arkachuu kuma jenne tahee akka galaanaati. Galaanni jechuun amma roobni waggaa roobee walitti dhufee galaanni garba guddatee ceehatee fuudhee namaan deema. Kalaas yoo nama daakuu beeku malee gaafuudhee deemaan kan saba hin danda'amu akkas ta'a jechuudha. Ati hoo jaallattee akkatti moo jaallattee dhabe? Leemchoon takka akkaan bareedduudha. Gara mataa firiitiin akka aadaa yeroo saniif qabnu keessatti qaadimoo ture. Qaadimoo irratti callee fi akkas dhadhaa jennee wantoota addaa geessanii akka aadaatti saniin qaadimoo ture xiqqishoodhaa guddisi. Isiin suni inumaa hoo yeroo saniif keessa harkaan isiitiis akka biraan namni waan jee himuun qabu. Kanuma keessaa hoo hin dhabe gaasisan. Nama biraasi jalaa fuudhe moo akkamitti dhabe? Jidduu kana beektaa gaa akkaan jaaladhee abdii isii godha. Abdii san keessatti mee yeroo saniif wanti harkanna qabate maali? Isii arkuu qofaaf osoo hajaa waan takka hin qabne isii millachuu qofaaf karaa san deema. Naannoo isiin itti argamtu guyyaallee naannoo isiin deemtu isiinleen baay'ee akkana jaalattuuf garaan ani jiru hajaa takka malee dhufti. Dhufti kana wal arguun ugaa akkas ta'aa wajjin turre keessatti sababaachaati sababan jirreen na arguuf hawwiti. Anis akkasuma yaamichi biraallee yaamichi isiin na fakkaataa gurri isuma na fakkaatti. Jaalalti mootii mataa ifiitu seeraa fi seeraa namaatti bultu na harkaa baatee dhoyfachuun taatu na harkaa baatee dhoyfachuun taatu. Jettee Oromoon ijji waan laaltu garti gurri waan caqasu dhagaa yeroo saniif osuma wal jaalannee amma isii tana guddifachaa tittirsaa jirutu guddattee isinis gara ga'eessatti asiqu jirti. Ani kanaaf jidduu tana keessa jettee takkaa wayii jiraami kuni xiqqoo gufuu wayii ta'a. Akka hadirsa jettee oduu dharaa jaalala teenya cabse qaxaraa jee amma gaa butanii jaanii amma jala deemtee naa wajji warri lolaaf qophaa'e baay'ee jiraaniis gaa. Imalmaana aarees rifadhees ta'e akkamittiin rifadhee gaa araraafamu dhabuu kanarratti gaabbe. Heerumni isii kun akka manaamaa osuma jee ilaalu xiqqoo kiyya qofa fudhadhe xiqqoon sunillee kanatti mi'ooye. Ijji kootiis kan isii malee arku akkas taate osuma jiru fuun isiin irra tare. Haa ta'uu gaa achirratti illee maal hin jeenye. Qadimaa too gaarii tayyaroo joollumma qode hiree tiyyaa sittiin qabaa falma. Wannu abaabsuufi badaan ilmaa naama. Wannu abaabsuufi badaan ilmaa naama. Akkana jeetiniin sirba kana guututti baasee silaagaa akka nama tokkootti jaalalaan harkaa baqee silaagaa kan namni taasisaatti dhufu ta'e akka yeroo saniitiif tahee eenyu jaalalti bakka naan geesse naan beekne isin duudana dhooyitee deemte. Eegana bakka itti dhiisseetu waan hara baafadhee sammuu kiyyaa isii wajjin dabru jechutti sabarsisaa godheemi hin fuudhu jeetumatti dhaabbee bara tokkoof akka gaa naannoo kan jijjiiru waggaa intalti takka si biraa deemte heerumtetee osoo dalleenni sun hin qoorre wanta jiru takkaatu jira atiis fuudhi jechuu takkaa jira fuudha sanis jarjira malee dhiisee eegas booda fuudhee jechuu akkasuma tan bakkaas irra bareeddus bultii ijaaralleetiin jira. Akkamiin walitti dhufu? Bakka waa itti gurguruuwwan agarre. Seedaan taammaa saayibni kiyya yeruma gabaabaanii walitti nu fidee na jaalattee isinis Aliimaa Yuusuf janiini saayibni kiyya kan akka walitti jaboodha sharaf guddaan janiini. Sa'aatu wal nu agarsiise
akasini wal jalanne bulti jar gecho aden mashaliti ilma shanna orte girti bulti bereda jalalamiyawa sanin demne bulti jar de ilmani sorte gecho da hada ilman te titan akam jette farsi tame jalale sif qabdu ibsime jalalani sif qabo dike ichetu chenyetiya hada ilman tiya darar site firi onkurte fakata hija ilman si horte wanta hefi bik ilchitu kitu hada ilman tiya darar site firi onkurte fakata hija akasiti agalati siti serva kasina fertani ilchitu chenyetiya hada ilman tiya darar site firi akata kiya eha bakalte hunde diya a bakalte hunde diya agar sidhi azlati Thank you.